Oduu baay'ee nama gaddisiisuun aartisti Natsaannat Warqinee du'aan addunyaa kanarraa boqote. Aartistii beekamaan hojii aartii keessatti gumaacha olaanaa taasisaa turan aartisti Natsaannat Warqinee addunyaa kanarraa boqoteet jira. Hojii fiilmii fi tiyaatiraa akkasumas sagantaa televezyiinii irratti qopheessuu fi hojii aartii birootiin kan beekamu aartistii beekamaa fi jaallatamaan Natsaannat Warqinee sababa dhukkubaa yeroo dheeraatiin akka tasaa addunyaa kanarraa boqotee jira. Aartistiin kun qophii tapha maatii kan televezyiinii EBS irratti waggoota dheeraaf qopheessaa fi dhiyeessaa tureen hedduu kan beekamu yommuu ta'u, aartistiin jaallatamaan kun dhibee isaan mudateen du'aan boqotee jira. Aartistiin Natsaannat Warqinee bultii kan ijaarrate yoo ta'u, gaa'ila kan qabuu fi abbaa ijoollee 3 akka ta'es odeeffannoon karaa EBS irraa argame ni ibsa. Egaan kun gadda guddaa fi gadda laphee namaa cabsudha. Namni kun nama baay'ee nama bashannansiisuu fi nama baay'ee jaallatamummaa guddaa qabudha. Akkasumas immoo umuriin isaa ganaa ijoolleedha. Abbaa maatiiti, abbaa ijoolleeti. Yeroo kanatti boqochuun nama irra hin turredha. Egaa namni kun akka dhukkubsachaa tures kana dura odeeffamaa ture. Dhibeen kun egaa amma haala ulfaataarra ga'ee waan ta'eef yeroo kana lubbuun isaa boqoteet jira. Waaqayyo yeroo boqonnaa gaarii siif kennu jennaani. Maatii isaa, ijoollee isaa, firoottan isaa akkasumas biyya kana hundumaaf immoo Waaqayyo jajjabina haa kennu jenna. Egaa homaa wanti godhan hin jiru. Guyyaan Waaqayyoo geenyaan ofirra dabarsuunis hin danda'amu. Erga Waaqayyo jedhee wanti hafus hin jiru. Waaqayyo hunduma keenya haa jajjabeessu. Waaqayyo iddoo boqonnaa gaarii isaaf haa godhu jennaa. Yeroo gaarii qabaadhaa.